Attam ooltan, dhaggeeffatoota keenyaa. Kan oduu dubbisu Antuu Jibee Horaati. Godina hawaasi Oromoo keessa jiraatu aanaa Daawwee Haarawaa keessatti miseensota poolisii kanneen hojii ittisa vaayirasii koronaaf bobba'aniif jiraattota naannoo irratti dhukaasa banameen miidhaan dhaqqabuu poolisiin beeksisee jira. Haleellaa kanaanis namoota afurirra miidhaan salphaaf cimaan dhaqqabuu ittaanaatti gaafatamaan poolisii godina sanaa Komaandar Mohammad Yaasin Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Haleellaan sun kan raawwatame kaleessa ta'uu ibsanii, namoonni gocha kana raawwatan jedhamuun shakkaman to'annaa jala oolchuuf tattaaffiin godhamaa jiraachuu ibsaniiru jedha Masfiin Arraagee Daseerraa. Gumiin uummattoota godina Walaayittaa naannoo ofiin of bulchu hundeeffachuuf gaaffii dhiyeesse irratti kaleessa walgahii hatattamaa geggeessee jira. Gabaasaa Yoonaataan Zabdiyoos jaallannee dubbisa. Bulchiisa godina Walaayittaa fi itti aanaatti gaafatamaa dhimmootii koominikeeshinii mootummaa akka ta'an obbo Wandimuu Waldee akka jedhanitti, manni maree kaleessa gumii ariifachiisaa gaggeesseen mana maree uummattoota kibba Itiyoophiyaa keessaa bakka buutonni uummata Walaayittaa miseensummaa isaanii irraa of kaasuu isaanii ibsan. Uummanni Walaayittaa mirga ofiin of bulchuu naaf haa kennamu jechuudhaan manni maree isaa sagalee guutuun murteessee bara darbe kaasee bulchiisa naannootti dhiyeeffatee ture. Bulchiisi naannoo uummattoota Itiyoophiyaa gama kibbaa kun kanaaf deebii kennuu waan hin dandeenyeef oliyyannoo isaas mana maree federeeshiniitti dhiyeeffatee ture. Sana booda kaleessa miseensummaa mana maree keessaa of baasuusaa beeksisan jedhan obbo Wandimmuun. Mootummaan heera jiru irratti hundaa'uudhaan deebii kennuu akka qabu, kana gochuu dhabarraa mufannaan uummataas guddaa ta'uu dubbatan. Walaayittaan qofaa ishee malee afaan warra Oomoo dubbatan jedhamee sabaaf sablammoota ka biroo waliin ramadamuu akka hin feene manni maree murteessuu isaas ibseera. Kana jechuun sabaaf sablammootaa fi godinoota ka biroo waliin jireenya hin barbaadu jechuu miti jechuudhaan obbo Wandimuu Haayilee hubachiisaniiru. Teessoonsaa as Yuunaayitid Isteetsi kaabaa keessa kan ta'e dhaloonni Walaayittaa, Daawuroof Gaamoo kan of keessaa qabu Oomoo Itiyoophiyaa Andinnat Fitih Maa'ikal jedhamu murtii kana irratti waliin galu. Ibsa torban kana baaseenis afaan, seenaa fi aadaan waliigalee jiraachuun ka beekamu uummata naannoo Oomoo guddina waloof tokkummaan gurmeessuun ituurra jiru yaada tokkummaa faallessu dhaloota Walaayittaa tokko tokkorraa calaqqifamaa jira jechuudhaan mormii qabu ibsuusaa Yoonaataan Zabdiyoos Hawaasaarraa gabaaseera. Waaltaan tokkummaa Itiyoophiyaa faqaa kan Oomoo adda addummaa uummattoota kibbaa garaagarummaa loqodaaf aadaa xiqqoon uumame cimsee kan mormu ta'uu beeksisee jira. Waaltaan kun akka jedhetti, adda addummaan akkasii kanneen Itiyoophiyaa diiguu fedhaniif adda addummaan kun immoo caasaa hawaasaa irratti gosoota sabxiqqaalee gidduutti jibbiinsa facaasaa jira jedhe jechuudhaan Tsiyoon Girmaa gabaasteetti. Dhimma laga hidha Abbayyaa laalchisee dubbiimaan tokkummaa mootummootaa Steefan Dujaarik gaaffii gaazexeessota biraa dhiyaateef deebii kennanii jiru. Dhimma hidha laga Abbayyaa yeroo ammaa sadarkaa haaraatti kan ol butate yoo ta'u, ministeerota dhimma alaa Masriif Itiyoophiyaa biraallee dhiyeenya ibsi bahee jira. Ministeerri dhimma alaa Masrii gola naga eegumsaa akka tokkummaa mootummootaaf xalayaa barreessanii jiran. Xalayaan wal fakkaatu muummicha barreessaa tokkummaa mootummootaas dhaqqabee yoo ta'e, dhimma kanarratti ejjennoo fi yaaddoon isaan qaban maal akka ta'e gaafatamanii turan dubbii himaan kun. Steefan Dujaarik deebii kennaniin yeroo ammaa kanatti fooyya'ina argame ibsaawwan qaamoliin adda addaa biraa dhimma hidha laga Abbayyaa laalchisee kennamaa jiru itti siqeenyaan hordofaa jirraa jedhan. Gama keenyaan Masrii, Itiyoophiyaa fi Sudaan adda addummaa ijoo gidduu isaanii nagaadhaan furuudhaaf wal ta'anii akka hojjetan waamicha dabarsinaa jedhan. Bara 2015 waliigaltee irra gahameen fayyadama bishaanichaa laalchisuun qaama maraaf bu'aa akka ta'u, akkasumas walamantaa gaarii irratti akka hundaa'u ka jedhu cimsinee yaadachiisuu barbaanna jedhaniiru. Ka dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Aangawoonni eegumsa fayyaa gameeyyiin Yuunaayitid Isteets namoota vaayirasii koronaan dhibamaniif wal'aanamaa jiran vaayirasiin koronaa haaraa babal'ataa jiraachuullee ilaalchisanii har'a koree birkii koongiresii duratti dhiyaachuudhaan ibsa kennuuf jiru. Koree kana duratti dhiyaachuun deebii bulchiinsi Tiraamp rakkoo kanaaf kenne irratti haasaa kan dhageessisan hoogganaa waaltaa dhukkuboota daariqaaf alerjii biyyoolessaa Dr. Anthony Fauci, daayirektara waaltaa ittisaaf to'annoo dhukkubootaa Yuunaayitid Isteets kan CDC Dr. Robert Redfield, hoogganaa bulchiinsa dawaaf midhaan nyaataa Dr. Stephen Haaniif itti gaafatamaa tajaajila uummataa Yuunaayitid Isteets Brett Giroir. Fauciin hayyoota eegumsa fayyaa kanneen Biyyattiin weerara duraarraayyuu hin dandammanne, kanaaf weerara marsaa lammataa irratti fuulleeffachuu hin qabu jedhan keessaati. Kutaalee hedduun yeroo ammaa uggura vaayirasii koronaan akka hin facaane kaa'an laaffisaa jiran. Faca'inni vaayirasii kanaa kutaalee adda addaa keessatti ol ka'ee jira. Yuunaayitid Isteetsi keessaa uummanni 120,000 ol ta'an sababa vaayirasii kanaan yoo du'an, kanneen 2.3 miliyoona ta'an immoo vaayirasii koronaan qabamaniiru. Hoogganaan jaarmiyaa fayyaa addunyaa Dr. Teedros Adaanom kaleessa akka jedhanitti, weerarri vaayirasii kanaa dhimma siyaasaaf itti fayyadamame vaayirasichatti duuluuf hanqinni hooggana sadarkaa addunyaa immoo vaayirasicha caalaa daran hamaa ta'aa jira jedhan. Addunyaarraa namoonni vaayirasii kanaan qabaman 9 miliyoona caalaniiru. Duraan namoonni 1 miliyoona baatii 3 keessatti vaayirasii kanaan yoo qabaman, amma garuu addunyaa kanarraa guyyoota 8 qofaa keessatti uummata 1 miliyoonatu vaayirasii koronaan qabame jechuudhaan Dr. Teewdroos ibsanii, vaayirasii kanatti duuluuf tokkummaa addunyaatu barbaachisa jedhaniiru. Poolisiin Waashingtan DC keessaa mormitoonni Waayit Haawus cina ka jiru siidaa pirezidantii Ameerikaa torbaffaa kan Andrew Jaakson jigsuuf ennaa yaalanitti ittisee jira. Mormitoonni kanneen waltajjii Laafayaat jedhamutti wal ga'an morma siidaa sanaatti funyoo kaa'uudhaan gad harkisan. Boodarra poolisiin dhangala'aa ija gubu biifee dullaadhaan gargaaramuun gamasii ari'e. Pireezidaanti Tiraampis Tiwiitarii irratti barreessuudhaan mormitoota kana balaaleffatan. Jaaksan bara 1829 hamma bara 1837tti pireezidantii Ameerikaa ka turan yoo ta'u, bara 1830 keessa seera isaan mallatteessan kan lammiiwwan Ameerikaa duraanii dachii isaanii kutaa Yuunaayitid Isteetsi gama kibbaarraa kaasu, akkasumas bakka biqiltuu Teenasii irraa garboota hedduu kan qabaniif dararaa irraan ga'aa turan jedhamuun qeeqamanii jiru. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp ededa daangaa to'achuu akkasumas haasaa siyaasaa dhageessisuuf jecha gara kutaa Ariizoonaatti qajeelanii jiran. Tiraamp har'a ministirii nageenyaa biyyoolessaa kan yeroo fi Chaad Woolf, koomishinara eegumsa daangaa kan yeroo fi Maark Moorgan waliin ta'uudhaan ededa daangaa Meeksikoo kan Saan Luwis konyaa Yuumaa keessaa daawwatuuf jiru. Mootummaan Yuunaayitid Isteetsi akka jedhetti, dallaan kiiloomeetira 338 fagaatu erga bara 2017 qabee daangaa irratti ijaarameera. Dallaanni haaraan ijaarame isa kana duraarra dachaa lama caalaa kan dheeratu yoo ta'u, bakka kanaan dura konkolaataa qofti dhaabbatee eegaa ture maayilii hedduu irrattis dallaan ijaaramee jira. Pireezidaanti Tiraamp Yuumaa keessatti aanga'ootaaf hoogganoota waliin dhimma nageenya daangaa laalchisee mari'achuuf jiru. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. VOA Afaan Oromoo Naayil Saat VOA 24 irraa fi meetirbaandii irraa caqasuu jirtan. Itoophiyaan nam biyya alaatti dhufu kaduri guyyaa 14 tursitee vaayirasii koronaa irra barbaaddu kaane amma guyyaa 7 gad buuftee to'achuu jirti. Seera jabeessinaaf malee laaffisuuf tan hin tolchine jedhe ministeerri fayyaa ibsi dhiyootan baaseen. Tsaayidaam nutti. Bitootessa 4 bara 2012 erga vaayirasiin koronaa Itoophiyaatti mul'achuunsaa ibsameerraa eegalee ittisa vaayirasii kanaatiif hojiileen adda addaa hojjetamaa turuu Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa ibsee jira. Haaluma kanaan ittisa weerara vaayirasii koronaatiif jecha labsiin yeroo ariifachiisaa bahuudhaan labsii sana keessatti qajeelfamoonni hojiitti hiikamuutii qaban tarreeffamanii turan. Tibbanas akka Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa ibsetti, labsii yeroo ariifachiisaa ittisa weerara koronaatiif jedhamee bahe keessatti qajeelfamoota tokko tokko irratti fooyya'insi taasifamuusaatu eerame. Kana waliin walqabsiisuudhaan Raadiyoon Sagalee Ameerikaa Daayirektara Kominikeeshinii Ministeera Fayyaa Itoophiyaa Dr. Taganee Raggaasaa haasofsiiseera. Akka Dr. Taganeen ibsanitti, fooyya'insi qajeelfamoota labsii yeroo ariifachiisaa keessatti kaa'amanii jiran irratti taasisame dhimmoota lama giddugaleessa kan taasisate jechuun ibsan. Qoffaa qabeenya qabnu, qabeenya xiqqaa qabna. Qabeenya qabnu kana akkamitti effectively itti fayyadamuudhaan, eessa iddoo rakkoon keenya guddaan haala ammarra geenye jiru iddoo kami kan jedhu sirriitti ilaalamee qoratame. Fooyya'an keessaa tokko sirna awwaalchaa ilaalchisuunidha jechuun Dr. Taganeen ibsaniiru. Nama dhaabbilee fayyaa keessattis haa ta'u alatti du'e, haala kana dura tureen naamunaan hin fudhatama. Naamunaan fudhatamee amma firiinsaa beekamutti tutturuu ture. Hawaasis komii kaasaa ture, sirriidha komichi. Karaa biraatiin immoo dhukkubichuma mataa isaatiifuu saaxila haala adeemsa ture jechaadha. Fakkeenyaaf, reeffi mana yoo hin tuttura ta'e, namni walitti dhufuun saanaaf, firri walitti dhufuun saanaaf, boo'ichi hin dhufa. Ammuma namni walitti dhufu dhukkuba kanaaf saaxilamuun immoo dabala. Kanaaf Kanaaf maal inni fooyya'insa amma godhame irratti kan godhame, namni dhaabbilee fayyaa keessattis haa ta'u, manatti alattis haa ta'u, iddoo kamittuu yoo lubbuunsaa bahe, battalumatti kan alatti lubbuunsaa bahe gara dhaabbilee fayyaatti gabaasa akka godhan, naamunaan fudhatamnaan reeffisu waan turuuf hin barbaachisu. Fooyya'insi godhame iddoo maatiin filatetti awwaaluun akka danda'amu, garuu yoo sun godhamu of eeggannoon akkaataa pirootokoolii sirna awwaalcha COVID-19 taa'ee jiru sanaan qaamni argamuu qabu nama 50 caaluun irra hin jiru. Namoonni reeffa sana awwaalcha irratti keessummeessan wanti godhatamuu qaba. Afaanii fi funyaanitti maaskiin ta'uutu irra jiraata. Uffanni uffatamuu qabu. Kopheen kaawwatamuu qabu. Hundi isaa eegamee akkaataa sanaan awwaalchi, sirna awwaalchaa sun gaggeeffamuutu irra jiraata. Kana kan fooyya'insi irratti godhame. Erga vaayirasiin koronaa Itoophiyaatti mul'ateen asitti namni kamiyyuu biyya alaarraa gara Itoophiyaa yeroo seenu bultii 14f wiirtuu namoonni adda itti baafamanii turan keessa turuun dirqama ture. Amma garuu qajeelfama labsii yeroo ariifachiisaa keessatti fooyya'een namni biyya alaarraa gara Itoophiyaa seenu guyyaa 7 qofaaf akka wiirtuu kana keessa turu dirqisiisamaa jiran Dr. Taganeen. Amma sadarkaa isa biyya alaarraa gara keessaa galu qofa irratti xiyyeeffannoo addaa kennuu otoo hin taane, inni laafuu jechuu miti. Karaa tokkoon sadarkaa hawaasatti garuu babal'insi tatamsa'insi vaayirasii kanaa waan galee jiruuf, qabeenya xiqqoo qabnus effectively itti fayyadamnee sadarkaa hawaasatti tatamsa'ina gale kana immoo haalli itti dhaabuun danda'amu istiraateejii mataasaa danda'e bahee, akkaatuma kanaan immoo tooftaa labsii sana keessa taa'anii jiran kanarratti kan fooyya'insi godhame. Haala amma goodatti dubbatamu dhimmicha laaffifamee ilaalamuudhaan miti tasuma. Dhimmichi iddoo hundarrattuu haala walqixa ta'een xiyyeeffannoon kennamuu qaba. Kan biyya alaarraa galus haala humni biyyittii danda'uu fi haala namoonni achii dhufanis itti of laaluu danda'an. Karaa biraatiin immoo namoonni sa'aatii 72 keessatti qoratamanii sartifikeettii harkaa qaban. Tokkoffaa, ragaan kun saayinsii isaas yoo ilaalle, ragaa addunyaa irratti sartifikeettiis kanaan wal madaalu yoo qabaatan ragaa fudhatama qabudha. Achi keessatti namni ragaan isaa poozitiivii agarsiisu tasuma biyya keessa akka hin galle dhorkee jira labsii kanaan kan fooyya keessatti jechaadha. Garuu negeetiivii kan ta'e immoo deebisnee naamunaan hin fudhatama. Garuu nama kana tursiisuun baasii biraatiif saaxiluudha. Haala itti mataa isaa yookiin mataa ishii of dabaastee iddootti turuun danda'amu jiraannan kanatti fayyadamuun barbaachisaa ta'a. Achi keessatti naa gala, rakkoon namni of hin eegu, maatitti makamaa, hawaasatti makama kan jedhu rakkoodha. Sanaaf immoo qaama laallatu wajjiniin irratti hojjechuutu mala malee, otoo kana istiraateejii akkasii fayyadamuu dandeenyu baasii hin taaneef saaxilamuun barbaachisaa waan hin taaneef, fooyya'insi irratti godhamuunsaa laaffisuudhaaf miti kaayyoonsaa. Gama biraatiin ammoo namni vaayirasii koronaatiin shakkame yookaan vaayirasii koronaatiin qabamuunsaa mirkanaa'e, haalli mijataan mana jireenya isaa keessatti yoo kan jiru ta'e, gara wiirtuu tajaajila wal'aansaa itti kennan yookaan immoo wiirtuu namoota itti adda baasanii kaa'anitti geessuuf hin dirqamu kan jiran Dr. Taganeen, hordoffii fi to'annoo naannoo mana jireenyaatti namoota kanneeniif taasisamu ibsaniiru. Namni mallattoo xixiqqaa, dhukkuba xixiqqaa kan sadarkaa fayyummaa isaatiif hin yaaddessinirra yoo ta'e, gara mana ciisanii wal'aanamuu dhaabbata wiirtuulee kanaaf qophaa'an kana, algaa muraasa biyyattii kana keessa kan jiru, akka waliigalaatti algaa kan iddoo wiirtuu tursiisuu dabalatee algaa 17,000 naannaa sana kan qabu. Ciibsanii wal'aanuu dhaabbilee wiirtuu kanaaf qophaa'e immoo 13,000 fi isaa ol. Kana laaluun hin danda'ama. Dhukkubni kun babal'achaa deemuu danda'a. So kanaaf maal gochuun nurra jiraata jedhamee xiinxalamee, qoratamee, ilaalamee namni gara wal'aansa kanaa yoo dhaqu maal argataa seerudha. Tokkoffaa, namoonni dhukkuboota biroo COVID-19n alatti dhukkuboota biroo qaban kan akka niimooniyaa, kan akka asmaa, kan akka HIV AIDS, kan akka dhukkuba TB faa qabaniif sanaan dabalataan qabaman dursi kennamuufii irra jiraata. Yoo achi dhaqanis tokkoffaa tajaajila wal'aansa akkasii argatu. Karaa biraatiin immoo tajaajila kan akka fakkeenyaaf yoo namni argansuu isaa irratti rakkoo arganuu dadhaba yoo ta'e, wal'aansa kanaaf, meeshaa wal'aansa kanaaf gargaarsa kennuu danda'u, mechanical ventilator kan jedhamu kun iddootti argamu, namoota akkasii dursa argatanii achi keessa galuutu irra jiraata. Kanarraa kan hafe namni waanuma vaayirasiin kun keessatti argameef siree qabatee ciisuu hin qabu. Kun muuxannoon biyya alaas ni agarsiisa. Kana jechuun garuu akkaataa amma fooyya'insa godhame kanaan warri kaan hin hordofan jechaa. Akka Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa jedhutti, namoonni mana isaanii keessatti vaayirasii kanaan qabamanii yookaan immoo shakkamanii turuudhaaf haala mijataa hin qabne akkuma kanaan duraa gara wiirtuu namoota itti adda baasanii kaa'anii fi wiirtuu tajaajila wal'aansi itti kennamuutti tajaajila kan argatan ta'a. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo, Finfinneerraa. Eegi torbaan sadiin duratti namni gurraachi Ameerikaa godina Minisootaa harka poolisitti lubbuu dhabee asitti, nami hiriir baay'eetiin Lubbuun gurraachaa bilaashaa miti. Namni cufti walqixxee jedheetiin walqixxummaaf dubbachuufi jira, falmuufi jira. Abbootii waraanaatiif bulchootu duri akka garbummaan hin banne tolchan yookaan nam garboomfatan jedhanillee soodduu isaanii bubuqqisa qaqaarisaa kaan halluu dibuu jiran. Abbootii waraanaatii fi bulchooti tunin keessumattuu iyyuu bara 1861ti haga bara 1865 keessa waraana Ameerikaa Ameerikaan fuula lama baate garbummaan baduuf baduun mallee fi deen gamsuun hin argan irratti wal lolan. Mariyaama Diyaaloon nu erge jalannee nutti. Richmond, Virgiiniyaa keessatti hiriira gaggeeffameen siidaawwan hangi tokko akka diigaman gaafatamaniiru. Siidaaleen kun namoota Ameerikaa koonfedereeshiniin buluu qabdii, akkasumas gabrummaan nama qabachuun jiraachuu qaba jechuun bara wal waraansa siviilotaa sana kanneen qabsaa'aniif yaadannoof dhaabbate. Dr. Lopez Maatiiw waaltaa qorannoo Yuunivarsiitii Haawaard irraa akka jedhanitti, The fact that it's been over almost 200 years since the end of slavery. Gabrummaan nama qabachuun erga hafee waggootii 200 yeroo ta'e kanatti ammayyuu waa'ee loogii sanyii dubbataa jirra. Gara jabina poolisootaa, walqixxummaan ilaalamuu dhaba dubbataa jirra. Siidaaleen kun mallattoo waan darbee akkasumas mallattoo yeroo durii hojjetamaa ture agarsiisa. Sababiinsaas biyya kana gama kibbaa keessatti waan dura hojjetame jedhame siidaaleen kun bakka bu'uu jedhaniiru. Bara 1880 hanga 1890 gidduutti siidaaleen kun hedduun Yuunaayitid Isteets gama kibbaa keessatti dhaabamuu jalqaban kan jedhan immoo Piroofeesar Saaraa Beetham turan. Almost every southern county has a Confederate monument on the courthouse lawn. Konyaaleen Yuunaayitid Isteets gama kibbaa hedduun siidaalee kana gamoo mana murtii isaanii biraa qabu. Fannisanii nama ajjeesuu kan ilaaleen seenaa jiru yeroo yaaddu, namni yeroo baay'ee butamee fudhatamee yakka ilaalchi sobaa irratti gaggeeffame miidhaa hedduutu irra ga'a. Kanaaf jecha siidaaleen kun waan sanatti hidhata qabu. Arguu dhiisuun hin danda'amu. Olaantummaa adii agarsiisuuf mootummaan kan qopheessedha jedhan. Magaalaa Waashintan keessatti hiriirtonni sagalee dhageessisuudhaan gareedhaan siidaa meetira 3.4 dheeratu kan Jeneraal Albert Paayik kuffisuuf olii gad jedhu. Raalee, Noorz Karolaayinaa keessatti hojii hiriirtonni Jimaata darbee jalqaban aangawoonni immoo Dilbata darbe xumuraan ga'uun siidaa tokko jissan. Deekaatuur, Joorjiyaa keessatti immoo dhagaa dheerina qabu olaantummaa warra adii calaqqisa jedhame akka diigamuuf abbaan murtii ajaja dabarsee qabsaa'onni simatanii jiru. It's a people's victory. All of our young people from Decatur High School. Kun injifannoo uummataati. Barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Deekaatuur kun akka ta'u carraaqe, qindeessitoonniif kanneen biroonis walitti dhufuun hojjetan jedhaniiru. Dhuma torban darbee Oklahamaa keessatti qabsaa'ota siidaa loltuu tokko jiksanii kan biraa immoo halluu adda addaa dibuun mancaasan kan ilaaleen Pireezidaant Tiraamp haasawaa dhageessaniin, The unhinged left wing mob is trying to vandalize our history, desecrate our monuments. Kanneen bitaa leellisaniif seeraan ala ta'an seenaa keenya mancaasuu yaalan, siidaalee keenya kabajaa dhorkan, siidaalee babbareedoo sanaa jedhaniiru. Kamisa darbe seneetara Riippaabilikaanotaa ka ta'an Rooy Bilaant Mizuriirra, Deemokiraatonni seenata keessa jiran Koorii Birookariif Chaarles Shumer biraa yaada dhiyaate kan siidaan mana maree Yuunaayitid Isteets fuuldura jiru haa diigamu jedhu akka seenetni hin raggaasifneef ittisan. The continued presence of these statues in the halls is an affront. Siidaawwan kun akka jiranitti turuun lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa qabaniif kabajaa dhorkuu fi akka Ameerikaatti waan itti amannu nu dhabsiisaa jedhan. Bilaant garuu mormii dhageessisaniin koongirasni kun mootummaa kutaalee biyyattii hundaa wajjin waliigaltee qabaa, kanaaf dhimmicha koree seeraa kan ofii dura taa'aatti ta'an duratti dhiyeessuuf yeroo fudhannaa jedhu. I think that today's Akka yaadutti tarkaanfiin har'a fudhannu waliigaltee kutaalee biyyattii waliin tolfanne cabsaa jedhaniiru. Mana maree Yuunaayitid Isteets keessa galma jiru tokkotti wanni seenaaf walitti qabame kaa'ame keessa yoo xiqqaate 12 yeroo wal waraansa siviilii bara 1860 gaggeeffame san namoota amanamummaa agarsiisaniif kabajaa kan kennu ta'uun gabaafameera. VOA Afaan Oromoo Nilesat VOA 24 irraa fi meetirbaandii irraa caqasuu jirtan. Vaayirasii koronaatiif jecha nuun hojjettoota VOA Afaan Oromoo illee nagammaallee manuma hojjechuu jirra. Manneen keenya Waashingtan DC, Virgiiniyaa fi Meerilaand jiru hojjechuu jirra. Masrii fi Itoophiyaan hidha Abbayaa irratti afaan wal xoo'uu jiran. Abbaayeen kun akka iyyuun seenaa fi aadaa Oromoo obbo Cherinnet Waaqayyaa jedhetti Oromiyaa keessa madda guddaan. Moggaas laga Abbaayaatii fi lageen Abbaayetti yaa'aniin jalqaba obbo Cherinnet. Nakoor Malkaa dubbise. Abbayyaa jechuudha lagee laga tokko miti, Abbayyaa lageenidha. Abbayyaa innis dandeenya, lagni isaa garuu Oromoon maqaa Mormor jedhuun inni beeku. Lagni kun Wallagga keessaati ka'umsi isaa. Tulluu Maraa han jedhamu jira aanaa Raaree keessa. Coomman keessa jira. Coomman sanarraa immoo mataa 26 qaba. Isaan sana ka'umsi ka'umsi Mormor jechuun laga Mormor jechuudha. Achii yoo haa ta'u malee kallattii bahaarraan han dhufan jechuudha. Abbayyii coommanii keessaati inni ka'u. Achi keessaa waan ka'uuf Abbayyii Abbayyaa jechuu dandeenya. Garuu gadi siqee bishaan baay'ee dabalatee immoo lageen Mormor jedhama. Eddee kallattii sadiin garmalee guddatee booda immoo laga Naahilii jedhama. Afaan biraa miti, afaan Oromoo ta'uu mala han jedhu jira amma bakkee dhahiitiin jechuudha. Amma fakkeenyaaf Mormoriin yookaan Abbayyaan yeroo qaxxaamurtu malkaa 12 jira. Han Wallagga duukaa baay'ee walitti hidhachiisu yookaan immoo lixa Itoophiyaa kanarratti han ilaalla jiru bishaan baay'een amma fakkeenyaaf qaxxaamuraa gara kaabatti yeroo jennu Gojjamii jechuudha. Malkaan inni ittiin walitti ce'u malkaa 12tu sarraa ta'e yookaan laga Naahilii jedha. Sirreeffatanii malee hin ce'amu. Malkaa horii nyaannee nama nyaannee horitoo adda addaa han hin qabne. Horitoo jechuun faafaa teessa jedhamu kanadha. Horitoo iddoo hin qabneen karaa sana ce'a. Malkaan inni duraa han beekamu amma karaa guduruuwwan ceesisu tarkaanfataan jedhamu barreessitoonni Ingiliiz amma fakkeenyaaf Erkil Chaarlis Baawden namni jedhamu achirraan ce'e isatti aanee amma isaanii malkaa Mijuu jedhaman xamuu har'aa kana keessatti kan argamu malkaa Deeggoo han jedhamu jira. Malkaan inni guddaan malkaa 6 han qabu aanaa Eebantuu har'aa kana keessatti argama malkaan inni. Aanaa Eebantuu sana keessa amma fakkeenyaaf Weelmeel han jedhamu jira, bishaan Weelmeel guddaadha inni mataan isaa laga Mogor han jedhamu. Isa inni kun garuu Mogor isa Eebantuu keessaati. Yaa'ofni Mormor yookaan Abbayyaa kun isaan kam kam, maqaan isaanii maal jedhama? Amma fakkeenyaaf Fincaa'aan mataa isaa fudhannee bishaanii 26 achuma Fincaa'aa keessaati inni ka'u. Cittuuwwan 37 han qabu jira. Han laga Amartii jira. Lagdi Nashee jira. Garuu dakatti han dhidheessaa malkaa sadee jedhamu jira. Tokko dhidheessaa mataan isaa gidduu lamaanii bishaan 48 inni qabu. Karaa gamaa immoo Daabanaa jedhamu jira. Lageen 15 isaan Ilubbaaborii fi Wallagga Lixaa keessaa achi asan dhufanii jechuudha. Asii achi hangar immoo bishaan 132dha. Aanaa Harool immoo har'aa kana gajjallaatti kan jiru malkaa Abbaa Biyyoo jedhamu jira. Aanaa Jaarsootti ceesisuu jechuudha. Achirratti dhidheessaa malkaa sadee jedhamee bishaan 195tu dhaqee Mormor taasisee kana dhagaa Mormoriin hin daakanii gurdumuu malee dubbii jabana kana akka arganii baasanii ni gunguu malee han jedhu isa gaa isarrattidha Mormor han jedhameeru. Mee maalirraa kaa'ame akkas jedhame laata? Jechaan Mormor egaa horiitoo qaba. Horiitoo jechuun faafaa teessa jedhamudha. Nama waan gochuu danda'a. Malkaa isaan beektu taanaan jechuudha. Kan inni qabatu gara bishaan 248ti. Bishaan Mormor kun jechuudha. Kan as kibbarraa ka'an jechuudha. Kibba irraa ka'an yeroo kibba jennu Abbayyaan kaabaaf kibba qaba. Karaa garasii Wambaraa keessa jechuudha. Laga Balas jedhamu jira. Lagdi Balas suni aanaa mana duraa keessaatti inni jiru. Wal qabatee baay'ee bal'a guddatee jennisu. Kan Shawaarraa maddanii jiru amma fakkeenyaaf lagdi Gudar bishaan 16dha. Bishaan Gudar kun Tulluu Jibaat jalaa kan inni ka'u. Tulluu Jibaat jalaa ka'anii bishaan 65 jedhama. Hawaasni illee achuma hawaas gara bahaatti deema. Inni kun gara lixaatti deema. Ajaa'iba jechuuti. Achirraan dhufu jechuudha. Shawaa keessaan dhufu. Bishaan 6 ta'eeti otuma gara Wallaggaatti asiin dhufin ce'aa achitti dabalama jechuudha. Mormoritti jechuudha. Gimbiitti kaasee amma Dambidollootti kan jiran bishaan baay'eedha isaan aanaa keessaa ka'anii jechuudha. Ilbaabor keessaatti itti dabalaman akka bishaan Soorfaa, bishaan Giiloofaa, bishaan Baroo Qal'aafaa sirriitti hin barreeffamne ammayyuu hidhaa isaa ammaa kana keessa hin jiran isaan. Isaan kophaadhuma isaaniitti mataa isaanii danda'anii bahu. Lagdi Mormor kallattii sadiin inni bahu. Obbo Charnet, laggeen kun jiruuf jireenya hawaasaa keessatti maal inni gahee isaan gumaachaa turan? Tarii dhiibbaa isaan geessisaa turan yoo jiraates. Bishaan kun dhiibbaa isaarraa bu'aa isaa turre caalaa. Fakkeenyaaf Hangariin fudhattee achirratti namoonni baay'een amma qubatanii jiranii ibsuma gurguddaan achirratti kan gaggeeffamee jiru. Bishaan jallisii ammayyaa iyyuu hin ta'in malee uummatti irraa fayyadamaa jechuudha. Misoomni qonnaa mootummaallee achirratti dhaabatee ture. Hangaritti dhiyeessaa irratti yeroo dargii baay'ee gurguddaadha misoomni qonnaa suni hangaritti dhiyeessaa jedhamee hin beekamu. Bishaan kana sababeeffachuutiin malee hin jiru ture waan isaa jechuudha. Kanaaf dhiyeessaa immoo yeroo ammaa kana misoomni shonkoraa adda addaa gaggeeffamaa jira karaa garatti amma laga badasee irrattis misoomni shonkoraatu jira. Bishaan kun baay'ee durii kaasee namni itti gargaaramaa ture. Riqaan adda addaa hojjetame riqaan ammayyaa. Kanaaf uummati gamaaf gama duratti amma kanaa walitti siiqee namni walitti siiquu hin danda'u ture. Walitti siiqeeti amma naannoo bishaan hangarii yoo fudhattee ilaalte baay'ee kunuunsi guddaan yoo godhamuufi baate mukti yoo dhaabatee waan sirraa itti ba'uu baate gara fuulduraatti bishaan sanatti siiqeeti jira namni maaliif seerri illee jira warra seera raawwachiisuu sanatu kana beeka. Bishaan irraa fagaachuu qabu namni amma akka ta'e muka dhaabuu kan barbaachisu ta'uusaa kanadha. Amma yeroo ammaa kana baay'ina nama uummataati. Lafti waan ta'uutiin dhiphachuutiin kan ka'e namni bishaanumatti siiqee jiraata. Kanaaf bishaan kana irratti immoo dhiibbaa qaba jechuudha. Karaa tokkos yeroo ilaallu namnis dhiibbaa geessisa bishaan sana irratti. Maal ta'uu qabaa? Sirriitti biqiltuu eeguu akka qabu waan agarsiisu jira. Maal lolaan amma takkaatti lafti itti hundumaa mataan bishaanii investimentii maal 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 an jedhuun qabatamee waanta ta'eef rakkina guddaadhaan inni qabu. Maaliif investimentiin suni kunuunsa lafaa duukaa qabachuu qaba. Bishaan duukaa wal qabachuu qaba. Bishaan hin jiru taanaan mukti hin jiru. Mukti hin jiru taanaan immoo bishaan hin jiru. Mukti bishaan wal qabataadha. Bosonni suni eegamuu qaba. Gamni gamanni isaa eegamuu barbaachisaadha. Kanaaf muka dhaabuun baay'ee barbaachisaadha. Tuttuqaa namaarraa immoo irraa fageessuun barbaachisaadha bishaan irraa. Yeroo ammaa kana biyyattiin hidha haaromsa guddichaa Abbayyaa jedhamu hidhuudhaaf yoo xiqqaate waggoota kurnan darbaniif tattaaffiin godhamaati kan jiru. Hidhicha bishaaniin guutuuf guutuu dhabuu wajjin wal qabatee biyyoota ollaa wajjin kan akka Gibxii fi Sudaanii wajjin wal falmiitti kan jirtu biyyattiin. Haala kamiin ilaaltu maaltu godhamuu qaba jettu? Dhimmichi dhimma falmii kaasuu hin taane nam tokko bishaan biyya isaatti gargaaramuun kun international law keessatti isaa ta'u domestic law keessatti kun an deeggaramedha. Namni eenyuun gaafachuu hin danda'amu. Abbaa biyyaatu biyya isaa irratti bishaan isaa irratti an barbaadetti. Kanaaf waan wal nama gaafachiisu miti. Guutuun kunis jechuudha. Maaliif bishaan sun immoo yoo guutame isaaniif iyyuu gaariidha. Tokkoffaa lolaan wanta adda addaa takka humnaa ol bahee akka isaanii miini taasisa. Lammaffaa humna sanaaf waan jedhame kunuunsi bishaan sana irratti hin godhama waanta ta'eef isaaniif hin gargaara malee isaan waan hin godhamu. Lolatti geessus miti. Tarii akkamiin xumura argatattanii yaaddu? Karoora qabatanii jiruu hojjetanii iddoo kun dhumti dhamaatiin kun dhumti raawwatee booda ittuma fufuu malee wanta biraan jiru. Ittuma fufanii wanta sana guutuudha bishaan sana guutuudha. Uummata naannoo jiru fayyadamaa taasisa waanta ta'eef uummata biyyattiif illee humna waanta ta'eef. Xumura irratti waa'ee kitaaba keessan Wallaggaa Dachee Bantii Bishaanii afaan Ingiliziitiin Wallaggaa The Water Tower of Western Ethiopia jedhu gabaabsaati natti himaa maaliif yoo maxxansi yoo nageessanii ergaa dhaammachuu barbaadanis yoo jiraate jechuudha. Wallaggaa The Water Tower of Western Ethiopia jedhee ani barreessuu danda'eef amma bishaan baay'een as keessaa ka'u. Waa'een isaan kanaa immoo beekamuu qaba. Kallattii adda addaatiin biyya bishaanii misoomti isaati namoonni ijoollee ishee immoo biyyumaaf rakkinaan akka rakkannedha. Ani barbaadu garuu Wallaggaa The Water Tower of Western jedhee ani barreesse namooti warri afaan hubachuu hin dandeenye akka hubataniif. Wallagga Dachee Bantii Bishaanii an jedhees warri afaan isaanii fi aadaa isaanii eenyummaa isaanii jaallatan wanta kana maxxansanii hojiirra oole biyyaafis bu'aadha, uummataafis bu'aadha. Anillee barreesse gara dullubaa keessa ni jiru. Iyyuma kana ilaa kootiin argaa jedhee harka namaa yeroo ga'u jechuudha malee baay'een amma kitaaba 44 barreessee amma horii bishaan qabe malee kana wanta ta'eef isaan kanadha namni warri qabeenya qabu otoo nama maxxanse otoo nama gargaare uummata harka oolche kanadha rakkinni kun. Hayyuu aadaaf seenaa Oromoo obbo Chirnat Waaquyyaa maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf maqaa dhaggeeffattootaan hedduu galatoomaa. Tullee horii siin jenna horii bulii siin jenna galatooma. Tarra sanumta boriitiin waldachaan nagaa jenne nagee ansoora alaaqeeti sagantaa afaan Amaaraatti ta'an. ይህ የአሜሪካ ድምፅ ራዲዮ ጣቢያ ነው።